Jirra jirtu nagaa keessanii akkam jirtanii kabajamtoota hordoftoota keenyaa baga nagaan dhuftan anaa dhufuu isiniin jenneerra. Otuu isinitti hin dheeressine gabaabinumatti waa'ee dhimma gaafii keessanii namoonni baay'een karaa keessaatiin muummeen ministeeraa kun eessa badee maaliif badee waa quba qabdaa dhageesseettaa jettanii namoonni baay'een na gaafatattanii gaafii keessaniif galatooma. Garuu na gaafachuu qabdanii otuu hin taane gaafachuu qabdanii gara kamiinuu haa ta'u abbaa fedhe haa ta'u dhugaa jiru baruudhaaf gaafachuun keessan baay'ee gaariidha. Kanaaf ulfaadhaa galatooma. Jaallachuu keessanirraa kan ka'e waan jaallattanuuf waan kabajjanuuf waan hordoftanuuf gaafattanii gaafachuu keessaniif guddaan isin galateeffadhaa isinitti illee boona. Sababni isaas namni waan jaallatu tokko waan jala deemu waan hordofu gaafa inni badee maaliif akka badee eessa akka badee yoomimmoo akka dhufu hawwiidhaan taa'ee eega waan ta'eef kanaaf gaafachuu keessaniif galatoomaan isiniin jedha. Gaafii keessaniif garuu deebii kan ta'u akkuma beekamu gidduu darbee torbee darbee ajandaa ta'ee ture. Gidduudhaan ajandaan waa'ee kitaaba Abdii Geetaachoo dhufee xiqqoo waan kana akka qabbaneesse TikTok irratti jechuudhaan ni beektu hundi keessanii. Haa ta'u malee namoonni baay'een karaa keessaatiin akkuma jalqaba irra kaasuu barbaade na gaafatattani. Gaafa na gaafattanu tarii waa dhageessettaa, waa hubatteettaa, waa immoo qoratteettaa wanti itti dhageesse jira jettanii anis akkuma keessan tariitii bakkee jira biyya namaan jira. Haa ta'u malee immoo gurri gurrarra waa dhagaa jettanii na gaafatattanii. Egaa gaafii keessan kanaaf maaltu sababa ta'ee yoo jenne inni guddaan muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed sooshaal miidiyaa kanarratti waa maxxansuu dhabuudha. Fakkeenyaaf gaafa Juulaayii 8 kaasee haga hadhaatti haga 26tti waa maxxansine. Sababni isaa hoo maali? Maaliif maxxansuu didee jettanii gaafatattu. Kun nu hundaafuu gaafiidha. Maaliif maxxansuu didee jechuun nu hundaafuu gaafiidha. Haa ta'u malee wanti inni maxxansuu qabu silaa fakkeenyaaf tariitii muummeen ministeeraa tokko kan inni hoogganu yookiin kan inni bulchu uummata miiliyoona 120 fakkeenyaaf mootummaan biyya keenyaa kan inni hoogganaaru uummata miiliyoona 120. Uummata miiliyoona 120 kana keessaa yoo xiqqaate yoo baay'ate kan sooshaal miidiyaa fayyadamu warri biyya keessaa miiliyoona 10 oliin ta'u. Miiliyoonni 110 sooshaal miidiyaan fayyadamuu jechuudha. Mootummaan tokko immoo uummata lafarra jiru bulcha malee uummata sooshaal miidiyaa kanarraa qofaa miti jechuudha. Kanaaf waa'een badiinsa isaa sababa guddaa badiinsa isaatiif kan ta'e badiinsi isaa maaliif akka ta'e kan nu gaafachiisuu danda'e waa'ee ispoortii gidduu kana biyya Ameerikaatti fiigamaa jiru irratti fakkeenyaaf ispoortii sana irratti Itoophiyaan addunyaarraa sadarkaa lammaffaadhaan Afrikaarraa immoo sadarkaa tokkoffaadhaan akka xumurte ragaan World Athletics irraa bahu ni mul'isa. Kanaaf maaliif waan kana maxxansuu didee bara darbee yeroo waa'ee fiigichoo ijoolleen fiiganuu namni tokko mo'annaan maxxansee ture barana namni immoo akka addunyaatti sadarkaa sadaffaa baate maaliif waan kana sadarkaa tokko lammaffaa baate maaliif maxxansuu dhabee jennee bifa gaafitti sammuu keenya keessaa bifa gaafitti nu keessatti uumamuu danda'eera. Kanaaf ifama. Kanaaf amma maaliif badee maxxansuu soo maaliif dhabee jennee yoo ilaalle sababni inni guddaan akka sooshaal miidiyaa irratti hin badee kana ta'e kan jedhu sun tariitii bakka akkanaa dhaqee achitti akkana ta'e warroonni waa hafarsuu barbaadan waa hedduu dubbataadhan. Garuu wanti dubbatamuuf wanti inni irra jiru fardaaf lafa. Fakkeenyaaf erga waraanni TPLF fi mootummaa federaalaa gidduutti wal lolamuu eegalee warroonni paartii badhaadhinaa yookaan piroos paartii yookaan bilchiginnaa jedhamu kun wal ta'anii TPLF lolaa turan. Erga waraanni TPLF wajjin dhaabatee garuu wal deebi'anii wal keessatti wal nyaachuu eegalan. Akka sabaattis haa ta'u, akka paartiittis haa ta'u, akkuma immoo fakkeenyaaf akka kan Oromootti yoo fudhannee tiimii Hangaasaatii fi tiimii Taayyeetii fi tiimii Shimallis jedhanii gamaaf gamanaa dhakaa walirratti darbachuun ni mul'ata. Kanaaf karaa keessaatiin waan kana sirreessuudhaaf akka badee namoonni gurguddaan namoonni waan kana hubannoo itti siqeenya qaban naaf himaniiru. Namoota baay'een gaafadhee wantoonni kun akkanatti sababa kanaaf waan kana sirreessuudhaaf akka sooshaal miidiyaa irraa badee
bifa ragaatiin namoonni tariitii itti siqeenya qaban naa kennaniiru. Malee akka namoonni gariin jedhu hin du'e hin dhukkubsate mataa bowwaafate maarreedha warri jedhamu inni jedhamu sun dhibbatti muummee ministeeraa nama miliyoona 150 bulchuu nama 120 bulchuu dhiisi. Aniin kun yookaan atiin kun sooshaal miidiyaa irraa tuuti kaatee wanti taate yookaan mataan si dhukkubee yookaan wanti ta'e yeroo ammaa fakkeenyaaf Ustaaz Mustafaa Kaliifaa haa fudhannu. Ustaaz Mustafaa Kaliifaa erga kaleensaa asittiin wajjin liibiitu taa'u kaleensaa dhukkubnaan wanti ta'e hanga har'aatti eessa akka jiru akkamitti akka dhukkubsataaru akkamitti akka wal'aanamaaru ni argaarraa jechuudha. Kanaaf muummeen ministeeraa tokko immoo utuu mataan dhukkubee utuu wanti tokko ta'e qaata addunyaa kana wal ga'e. Yeroo as akkanaa kanaa miti duruu yeroo sirna mootummoolee wanti keessaayyuu wanta akkanaa dhokachuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf Dr. Abiy Ahmed nagaa isaatii fayyaadha. Warroonni immoo iyyaafataa turtan warroonni garaa fayyaa qulqullina garaatiin jaallataa turtan kabajaa turtan nagaa isaatii jira fayyaadha. Sababa rakkoo paartii isaa keessatti uumameen paartii sana immoo mana cufachuudhaan sooshaal miidiyaa irratti tun taane keessaan rakkoo jiru furuudhaaf akka sooshaal miidiyaa irraa badee ragaa ni jira. Kanaaf warri qalbiin keessan isin wanti godhaaru isin shakkaaru isin wanti jedhaaru hin shakkinaa inumaa jira. Tariitii gaafa inni biyya galuu erga inni gaafa uummanni warri ispoortii kun gaafa jala biyya galan achirratti waa maxxansuu danda'a. Tariitii immoo bulee olee waa'ee biqiltuutiin waa'ee ashaaraa magariisaatiin wal qabatee gadi nu ba'uu danda'a. Haga sanaaf gurratti qabaa. Haa jiraannu jedha. Ulfaadhaa galatoomaa fayyaataa isin jaallannaa isin kabajnaa waan na dhaggeeffattaniif galatoomaa. Yoo isinitti tole like share gochuudhaan subscribe godhaa. Hamilee nutti toraa nu jajjabeessaa. Wal malee waan qabnu waan ta'eef nagaafachuu keessaniif galatoomaa ulfaadhaan isiniin jedha. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.